Haalli irraan tana asiin ka'uti asuma bulla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaggeeffattoota keenya nuti irraan tana Ibrahim galu mana biiftuu baasan torbaan deemuu jira. Nuti nama hedduun deemu jira. Maaliif namni gurguddaan kaameraa biratti mul'anne nama kana yoo arge ni badanii. Kalaas ammaan tan deemaa dhufee mana isaa bira ga'ee isin argaadha. Bilbila isaanii illee kaasanii jira keenya wallaahi hedduu takka rakkadhee rakkoo sirraati. Na faana turaa isin jedha. Kottu. Okay. Namni kun gad deebi'a, gad deebi'a. Namni kun gad deebi'a. Namni kun gad deebi'a. Jechuun guyyaa jammaree barbaaduutti jira. Ammallee hin garre. Guyyaa kanallee mara takka dhufee deebi'ee kaameraa isin himuu hin dandeenye. Amma isaan tuulleen halkanii akkatti gaa afaan waa hedduu haasoo jira. Akka nama dhiiratti jechuudha. Har'aan tana rabbi naa milkeessiti baay'ee godhaadha. Dhufee miti. Kanaas ijoollee duraan mana akka itti galanis itti godhee har'allee mana hin jiranii gisa dhufne. Ammallee jechuun halkan kana namni isaa kana mana galagaa'ee rabbi mana haa jiraachisu. Du'aa godhaan isin jaa nafaan tura. Kaan qopheessa. Gara eenyuudhaan qulfiidha. Akkanis illee. Akkanaa jennuuti jara keenya egaa akkuma galtan walallee cufaadha. Xiqqoo shiqotti kan mul'atu fuula ijaa mul'atu dukkana dha jara keenya. Ammaan tan jiru immoo zaan tun zaa 5:06 halkan irraa manni qulfiidha jechuudha. Araan qulfiidha. Dhiiroo gaa bakka isaan jiran hin beekne barbaadne dhabne sana keessa jechuudha. Bakka hin dhaqne hin qabne jechuudha. Bakka hunda dhaqne dhabne jechuudha. Ammallee asiin deemu asumaan bula aluma kanan guutaa yookaan isaa malee dhufes hin beekne kalaas kanallee manuma kanatti galeetuma aluma ulaa isaa kan gubbaratti galeetuma eegudha. Magaalaan tun keessa guddoodha baay'ee bakka isaan jiran ammallee arguu hin dandeenye jechuudha. Wardalleen quban qabdu. Gochoonni irratti dalagaa kana ilaalee jechuudha. Wallaahi wardalleen sudaan dhaabbadhaa jiruma isilleen baakara meeqan jedhama barbaadu jirti. Hin garree jechuudha ammallee. Dheengadda jechuudha ishiin adhuftee deemtee mana kanuma deemi. Kalaas irra guyyaa saniiti bakka isaa bakka tana buusanii biyyoo hin gara jira keenya. Kalaas namoonni baay'een gassan dilaa ammatti akkumatti jaartiin ta'e harka baafachuu dadhabdee yoo haa eeggan taate ni badan. Bakka hin godha barbaadee inni afaan gachiisee bultu jiru halkan guyyaan barbaadee jira. Yoo viidiyoo maree galakkise viidiyoo ta'e arganii ana hubachuu danda'anii. Kanaas dubbiin tun dubbii xiqqoodhaa miti kana dubbii guddoo waan guddoo dhufuuf deema. Jechuun nama kana ana mootummatti mootummaan qaamni mootummaatu hin dhiisu. Qaama mootummaatti illee dabarsee hin jira jechuudha. Kanaas as booda eegisen itti barbaadee hin dhabu taate isa nin beekaa biyyatti illee nin beeku biyya isaatiin beekaa. Kanaas gochaa inni kana inni dalagaa kana akkatti inni ibsu biyya irraan ba'uudha ta'a dachaa godheeti. Takkaan egaa dhaggeeffattoota keenya aanleen irraan tana asiin ka'uuti asuma bulla. Kalaas ijoolleen jechuudha saayibban kiyya hedduutu ana wajjin jira maaliif yoo asii kaameraa kan duratti mul'atan argee ammas isaan kana ifirraa eeguu danda'a. Kanaaf jecha du'ee guddaadha. Nafaan turaan siin jaa jara keenya hedduu hedduu akka rakkadhe rakkoo seeraa ammallee mul'annee barbaadumaan deemu jiraati. Yoo isaan kan dhufan taate viidiyoo irraan asii mara asuman ta'a asiin deemu jara keenya please. Du'aa ina godhaan isin jaati. Kalaas asii ol seeneetuma kalaas haaraa meetuma teenyee inati du'aa ina godha.